durso oduu durii kutaa sadaffaa maammayyarraa kaafnaa kun maammayyaan gurbuma kana koosar jeena cinaa taa'u kana mee isaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Dur tokko jaan. Hayyee. Mucaan tokko qullaala lagarra deema jaan. Miyyoon takkalleen qulla jirti jaan. Hayya. Lachumo. Ajaa'ib. Miyyoon itti dhufteetumaan kasirraa hummaalii jennaan kasirra irra hummaalii jennaan makiinaa cabtee yeen jenna. Ati tasirraa tunoo maali jennaan garaajaa jetteen jenna. Garaajii gataate makiinaa xiyyeetana naa tolchiyyeeti achiin itti makiinaa isitti keessee tolchitee jechuudha. Ayyeegaa hordoftoota keenya gaa oduu duriidha gaa tunillee gaa oduu durii warra humaan beeyne karammoo gaaddisaa isin dabarsinee jiraa jechuun. Dur tokko. Hayyee. Waraabessaa fi yeedalloota wajjin jiraachaa ture. Yeedalloon tun maali? Yeedalloon jeedala jechuudha. Jeedalloon jettu duba? Jeedalloon jeedala. Yeedalloo jechuun jirtaa bara. Hayyee. Osuma jiraataniiti. Yeedalloon tun sa'a tokko harkattee yaan. Hogguu isin sa'a tokko harkattu waraabessi dibicha harkatee yaan. Hogguu inni dibicha harkatu san booda ammaan tana ni qalanna yaaniiti deeman jaan. Hayyee. Osuma deemaniiti yeedalloon tun baalli lukkuu walii guurtee ni qalannaa billa barbaadan yaanii osoo deemaniiti baalli lukkuu sana walii guurtee deemtee nyaan. Inni billaa firii tokko harkatee yaan bareeda. Waraabessi. Waraabessi. Billa warqata. Hayyee mee. Mee booraaboon gizeen kanatti rigaa humna laa yabe tanaan itti rigadda ati yoo tokkichaa kun siyya laa yabe maal itti rigattaa yennaani. Allaatti wantaa kana jaarra. Waraabee yeedalloo jeen yeedalloo san booda deebi'ee hoodho kana naa hanne abboo yeedalloo kanaa naa hanne san naa hanne yeen jaan. Baalli firii lama fuuteetuma billaa iddoo keessa ati kana wootee kana gootu ati kana wootee kana gootu itteetuma qalatanii ammaan tana distii barbaadanne yaanii osuma deemaniiti. Waraabessi yeedalloon distii isa jalaan oratti harkattee yaan. Waraabessi distii bareedduu harkatee yaan. Ammaan tana gizee inni hogguu isiin bishaan itti naqatan abbooraa wanti gizee bishaan itti naqee aangoo xiqqoon naa fixatti. Ati teessiin fixattu akkam gootaa jennaani. Tana hodhu sannaa kannii jeen jaan. Afuunuma gogaa waraabessi. San booda hogguu inni bishaan itti naqe ibidda jalmaa dhaamsitii yaan. Hogguu inni bishaan itti naqe ibidda jalmaa dhaamsitii yaan. Sababoota didda haa jennaani amma fuuteetuma distuma kan keessa bilcheessanii ammaan tana ni yaanna yaanii haan jaan. Hoggummaan tana isaan barbareen tinuu fidaa jee kee qote yaan. Amma gizee inni bishaan dhagu isa naachi qabee nyaate yaan. Gizee ammaan tana booraabaa dhufu hoggummaan tana kideemu waraabessi gizee nyaachi nyaatee mire dhiini bishaan gubbaddache. Haa wajjin nyaanneen asiin achitti foon barbareetti barte nyaatti yeesama xullub gizeetti yoo keessa bu'e isallee naachi qabee nyaate. Hayyeegaa hordoftoota keenya oduu durii torbaan kanaaf qopheeffannee dhiyaanne asirra goolabna. Oduu durii hafan sagantaa itti aanuun hanga oduu durii sagantaa biraatti walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.